Tole harka fuunee akkam jirtu viidiyoo kana keessatti barnoota baayoloojii kutaa 12ffaa yuunit 4 paartii xumuraa ilaalla jechuudha. Waa'ee jenetik diriiftiiti. Kana dura waa'ee ivooluushinii bal'inaan ilaallee turre viidiyoowwan dabran keessatti. Jenetik diriiftii illeen karaa ivooluushiniin ittiin gaggeeffamu keessaa isa tokko jechuudha. Kana dura waa'ee naachuraal selekshinii bal'inaan ilaallee jirra. Waa'ee naachuraal selekshinii bal'inaan ilaallee jirra. Amma waa'ee jenetik diriiftii ilaallaa jechuudha. Yaadachuudhaaf waan kana dura jenne evolution jechuun karaa sanyiin tokko ittiin jijjiiramu jechuudha. Over generation dhalootaa gara dhalootaatti sanyiin populationii tokkoo yookaan immoo lubbu qabeeyyii tokkoo adadaan yookaan immoo dhawaataan kan itti jijjiiramu jechuudha. Evolution jechuun piroosesii akkasiiti. San keessaa karaan inni itti gaggeeffamu keessaa tokko natural selectionidha. Natural selection jechuun maalidha? Laallee jirra kana dura. So mee fakkeenyaa fudhannu natural selection yoo jennuu fi genetic drift yoo jennu garaagarummaan jidduu isaanii jiru maalidha akka jedhu haa laallu. Akka fakkeenyaatitti let's say maatiin jeedalaa miseensa 5 qabu tokko hin jira haa jennu. Maatii jeedalaa san keessaa 3 gogaan isaanii baay'ee furdaadha. 2 immoo gogaan isaanii baay'ee haphiidha. So maatiin jeedalaa kuni gara naannoo diilallawaa ta'etti godaanan yookaan immoo fakkeenyaaf Antaarktikaa dhaqan haa jennu. Naannoo san keessatti jeedalli gogaan isaanii furdaa ta'e sun jiraachuu ni danda'u. Gogaan isaanii sun ho'a of keessatti akka qabataniif isaan waan gargaaruuf jechuudha. Qorra san dandamatuu ni danda'u. Warri immoo gogaan isaanii haphii ta'e sun naannoo san keessa jiraachuu hin danda'an. Survive gochuun itti ulfaata jechuudha. Ho'a isaan qaama isaanii keessa tursiisuu hin danda'an ho'a jechuudha. Gogaan isaanii haphii waan ta'eef jechuudha. Adeemsa keessa warri gogaan isaanii haphii ta'e sun ni du'a. Lamaan sun jechuudha. Warri gogaan isaanii furdaa ta'e immoo ni hafa. Survive gochuu waan danda'aniif jechuudha. Dandamachuu waan danda'aniif ni turu. Kun amma natural selection jedhama. Environmentii santu filata jechuudha. Ka jiraachuu qabuu fi jiraachuu hin qabne environmentiin isaan keessa jiraatan, naannoon isaan keessa jiraatan sun murteessaa jechuudha. Waliigallee amma naannoon isaan keessa jiraatan sun qorri isaa sun yookaan immoo diilalli suni warra gogaan isaanii haphii ta'e ajjeesee warra gogaan isaanii furdaa ta'e san immoo filatee jechuudha. Kun natural selection jedhama. Natural selection jedhama. Evolushiniin gaggeeffameera jenna. Maaliif sanyiin maatii jeedalaa suni sanyii warra gogaa haphii fi gogaa furdaa of keessa qaba ture. Amma garuu warri gogaan furdaa qofti hafeet warri gogaan haphii qabu badee jira jechuudha. This is evolution. Fakkeenya evolutionii keessaa karaa evolutioniin itti gaggeeffamu keessaa isa tokko jechuudha. This is natural selection. Gara genetic drift yoo dhufnu genetic drift irratti maaltu ta'a? Fakkeenyuma jeedala 5 kanaa haa fudhannu. Jeedala 5 kana bakka tokko osuma jiraatan fakkeenyaaf balaan wayii uumame haa jennu. Bakka kaan rukute haa jennu. Bakka kaan jeedaloota lamaan san kan gogaa haphii san rukute. Alright? Gaaf kana maal ta'ee jira? Sanyiin jeedala sanii, maatii jeedala sanii jijjiiramee jira jechuudha. Warri gogaan haphii badanii jiran jechuudha. Alright? Kun amma sababa environmentiitiin miti. Naannoo isaan keessa jiraatan sanii miti jechuudha waan kana ka fide. Disaster yookaan immoo balaatu fide jechuudha. Chaansiidha. Chaansiitu jeedalli lamaan sun akka du'an taasise. So evolutioniin kun karaa kanaan gaggeeffamu. Chaansiidhaan dhufu kuni kana jechuun sanyiin wayii chaansiidhaan yookaan immoo carraadhaan badee sanyiin biraa ka hafu yoo ta'e genetic drift jennaan kanaan. Genetic drift jennaan jechuudha. Fakkeenya genetic driftii keessaa bottleneck effect jedhama. Gara fuulduraatti jira itti dhufna. Kan biraa immoo fakkeenyaaf jeedalummaan lamaan gogaan isaanii haphii ta'e sun maatii jeedalaa sanirraa bahanii bakka fagoo ta'e adda ofii jiraachuu jalqaban haa jennu. Gaaf kana sanyiin isaan horan sun, sanyiin isaan booda dhufu sun guutuun isaa maal ta'a jechuudha? Warra gogaan isaanii haphii ta'a jechuudha. Kunis fakkeenya genetic driftiiti jechuudha. Evolutioniin gaggeeffamee jira. Maaliif sanyii baay'ee ka qabu sun, sanyii gogaa furdaa fi haphii ka qabu sun maatiin jeedalaa sun amma gara jijjiirameera jechuudha. Gara warra maatii jeedalaa gogaa haphii qabanitti jijjiiramee jira jechuudha.
Kun immoo founder effect jedhama. Hilaalla gara fuulduraatti. Garaagarummaa isaanii akka hubattaniif fakkeenya kana isinii fide. So genetic drift jechuun is the mechanism of evolution. Karaa evolution itti gaggeeffamudha. In which allele frequency of a population change. Frequency allele population tokko ni jijjiirama jechuudha. Allele jechuun waan sanyii population isaanii yookaan immoo lubbu qabeeyyii tokko murteessuudha. Over generation due to chance events. Wanti inni gaggeeffamuuf yookaan sababa maaliitiif jechuudha. Genetic drifting kan dhufu chance event. Carraadhaan jechuudha. Carraadhaan. It is changed due to sampling error in selecting alleles for next generation from gene pool of the current generation. Akka dogongoraatiif fudhatama jechuudha. Evolutioniin akka dogongoraatiif fudhata jechuudha waan san. Generationii tokkotu jira. Current generation. Generationii amma jiru jechuudha. Generationii amma jirurraa generationiin itti aanu filatama miti. Gene pool yoo jennu sanyii populationii san keessa jiru walitti qabaan isaa walii galatti gene pool jennaan. Fakkeenya reef fudhanne san irratti gogaa furdaa qabaachuu fi gogaa qal'aa qabaachuun suni gene poolidha jechuudha. Gene poolii populationii saniiti. So gaafa filatamu jechuudha. Generationii tokkotu jira. Generationiin jalqabaa sun maalidha? Yeeyyii 5 of keessaa qaba ture. Yeeyyii gosa 2 of keessaa qaba ture jechuudha. Sanyii itti aanutti kan taarikii yookaan generationii itti aanutti kan dabre isa kami? Warra sanyii furdaa qabu qofa jechuudha. Select godhamee jechuudha. Erroriidhaan jedha. Error jechuun as biratti sampling error yoo jedhu chaansiidhaan jechuudha. Wanti irra gahe sun yookaan balaan sun chaansiidhaan jechuudha kan keessaa filate. Alleles that form the next generation gene pool are sample of the allele from the current generation. Alleliin sanyii alleliin generationii tokko jechuudha. Generationii amma jiru allele generationii dabreerraa dhufaa jechuudha. Allele pooliin isaa jechuudha. Alleles that form the next generation pool are sample of the allele from the current generation. So generationii amma jiru kanarraa allele poolii gene pooliin isaa generation itti aanee dhufuuf next generationiidhaaf saampiiliidha jechuudha. Yookaan immoo achirraa ka'umsi isaa achirraa jechuudha. The variance in the rate of change of allele frequencies is greater in small populations than in large population. Jijjiiramni allelii kun jechuudha. Populationii baay'ee xiqqaa ta'an irratti mul'ata. Populationii guddaarra jechuudha. So genetic drifting gaggeeffamuudhaaf effectiin isaa populationii xiqqaa irratti jechuudha. Baay'inaan kan mul'atu. That means small populations are more susceptible to the effect of genetic drift. Waan amma jenne kana genetic driftiidhaaf effectiin genetic driftii baay'inaan kan mul'atu populationii xiqqaa irratti jechuudha. So as biratti wanti ijoon lamatu jira. Genetic driftiin chaansiidhaan, chance eventiidhaan jechuudha akka ta'u. Tokkoffaan isa lammaffaa irratti immoo small population irratti jechuudha kan mul'atu baay'inaan. Large population irratti miti jechuu kan mul'atu. Amma kun akka fakkeenyaatti fudhatame as biratti kun raabitiidha. Illeettiidha jechuudha. Illeettii meeqatu jira? Illeettii waliigalatti illeettii 10tu jira jechuudha. Kun amma first generationidha. Generationii jalqabaati. Illeettii 10 keessaa 8 jechuudha. Gogaan isaanii daalacha. 2 immoo gogaan isaanii adiidha jechuudha. Waan kana kan murteessu bifa gogaa isaanii, halluu gogaa isaanii kana kan murteessu sanyii isaaniiti. Alleliidha jechuudha. Allelii 2tu jira. As bira akkuma mul'atu. Let me show you. Okay. Alleliin akkanaa ni jira. B jechuudha. Brown jechuudha kun amma. Sanyiin kuni sanyiin warri alleliin isaanii kana fakkaatu brownidha jechuudha. Sanyii adii kana guutumaan guututti of keessaa hin qaban. Lammaffaan immoo BB isa jennuun kana. Brownidha. Small letter B'dhaan wanti as biratti tuqame kun immoo sanyii adii of keessaa qabaachuu isaanii mul'isa. Garuu gogaan isaanii brownidha warra akkanaa kanas jechuudha. Wanti isaan adda taasisu sanyii adii isaan of keessatti ni qabu jechuudha. Sanyii isaanii keessa ni jira jechuudha. Ka sadaffaa B small. Kunniin warra sanyiin isaanii adii ta'e jechuudha. Bifti isaanii illee adiidha. So gosa sadiin kanatu jira populationii kana keessa. Akkana yoo barreessinu kun amma genotype jedhama. Sanyii nu mul'isa jechuudha. Kromozoomii isaanii keessa sanyii akkamiitu jira akka jedhu nutti mul'isa. Allelii 2tu jira. Lachuu brownidha jechuudha kan jalqabaa irratti. Kan lammaffaa irratti alleliin jalqabaa brownidha. Alleliin lammaffaa immoo whiteidha jechuudha. Whiteidha.
sanyii daalachaas of keessaa ni qabu, sanyii adiis ni qabu jechuudha kiroomozoomii isaanii keessatti. Garuu immoo gogaa isaanii yoo ilaalle gogaa isaanii irratti kan mul'atu biraawunii san jechuudha. Doominaantii waan ta'eef ka adii san dhoksuu waan danda'uuf jechuudha biraawuniin. Garuu gaafa sanyiin isaanii kiroomozoomii isaanii keessa aliiliin lachuu adii yoo ka ta'u taate biismool yoo ka ta'u taate ka isaan dhoksu hin jiru jechuudha sanyii san keessa. Bifti adii sun gogaa isaanii irratti ni mul'ata. Kana bal'inaan jeenetiksii keessatti barattanii jettan jedheetiin yaada. So kallattii maalitti haafufnu? So let's look at a very small rabbit population that is made up of 10 rabbits. Maatii hilleettii kana ilaalla jechuudha. Hilleettii meeqa of keessa qabata? Hilleensa yookaan immoo hilleettii 10 of keessatti qabata jechuudha. 10 san keessaa 8 jechuudha. 8 brown individuals daalacha jechuudha. Bifti isaanii akkuma as bira mul'atu 8 kun daalacha bifti isaanii. Genotype isaanii yoo ilaallu immoo gariin B capital dha, gariin immoo B capital B small dha jechuudha. Genotype sanyii isaanii yoo ilaallu, chromosomes isaanii irratti yoo ilaallu, amma warri asitti mul'atan jechuudha. Tokko lamaan as bira mul'atan kun qulqulluudha jechuudha. Brownidha. Sanyii isaanii irratti B capital tu jira. Garuu keetti aananii jira yoo ilaalle tokko 2 3 4 5 6 kana yoo ilaallu sanyii isaanii keessatti yookaan immoo genotypein isaanii brown'inis ni jira, adiinis ni jira jechuudha. Lachuuf keessatti qabatu chromosomes isaanii irratti. Lama immoo white individualidha. Genotypein isaanii BB dha. B small B small dha jechuudha. Kun white dha. Recessive jennaan. Homozygous recessive jennaan. Initially the frequency of the allele B capital and B small alleles are equal. Frequency allele lachuutu jechuudha. Ka brown illee ka white illee brown jechuun B capital dha. White jechuun immoo B dha. Frequency isaanii yookaan baay'inni isaanii walqixa populationii kana keessatti allele lamaan jechuudha. Fakkeenyaaf yoo lakkoofne as biratti B capital meeqa jira? 1 2 3 4 achiin 5 6 7 8 9 10tu jira jechuudha. B capital. B smallis yoo lakkoofne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lachuu 10 jechuudha. Frequency isaanii 10. Waliigalatti allele meeqatu jira? Allele 20tu jira jechuudha. 20 san keessaa 10 brownidha, 10 immoo whiteidha jechuudha. So 10tu jira. Frequency isaa yoo hojjannu 0.5 ta'a jechuudha. Kabii kun amma fakkeenyaaf B gene frequency baay'ina isaa san 10 baay'inni isaa 10 hiruu 20 goona jechuudha. 10 yoo 20 hiru 0.5 yookiin ka allele B small illee akkasuma ta'e jechuudha. 10 hiruu 20ti. Kanaaf allele frequency isaanii walqixa kalachuutu ka brown illee ka white illee jechuudha. Amma maaltu gaggeeffamuuf deema? Genetic drifttu gaggeeffamuuf deema jechuudha. What if purely by chance only the 5 circled individuals in the population reproduce? As biratti akkuma carraa ta'e hilleettiin asii gadi arginu tunniin 5 akka jirtuun baddeet hilleettii gubbarra hafan kana 5 kana qofatu sanyii itti aanutti dabre haa jennu yookaan survive godhe haa jennu. Balaa wayitiin warri gadi aanu kun dhumanii jechuudha. Maaltu uumamuu danda'a akka jedhu haa ilaallu amma itti aansine jechuudha. Maybe the other rabbits died for reasons are related to their coat color. Warri du'an sun sababni du'a isaanii sun maalii miti jechuudha. Bifa gogaa isaanii sana waliin qabatu jechuudha. Chaansiidhaan haa jennu genetic drifting akkas waan ta'eef definitioniin isaa. Example, they happened to get caught in the hunter's snares. Fakkeenyaaf warri adamsu, warri hilleetti adamsu 5 gadi aanan san fixe haa jennu. Carraadhaanii jechuudha kun ka ta'e. In the surviving group, the frequency of B allele is 0.5 and the frequency of B allele is 0.3. Amma maal ta'a jira jechuudha. Allele frequency jijjiirameera jechuudha. Ka dura 0.5 ture sun kan B capital 0.7 ta'ee jira. Ka B small immoo 0.3 ta'ee jira jechuudha. Akkamitti ka jedhu haa ilaallu. Fakkeenyaaf jara kana yoo ilaallu as biratti B capital lamatu jira. B capital lamatu jira. Alright, tokko lama jechuudha. Sadiin garana haftetuun immoo B capital B small.
Aliil frequency isaa hojjechuudhaaf aliilii meeqatu jira ka jedhu san lakkoofna dura. Waliigalatti aliilii meeqa jira? Aliilii 10tu jira jechuudha. Kurnan san keessaa B kaapitaaliin meeqa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jechuudha. 7 hiruu 10 ta'a. 7 hiruu 10 jechuun meeqa? 0.7 ta'a jechuudha. Aliil frequency'n Brown aliilii yookaan immoo B kaapitaalii 0.7 ta'a. Kan B smallii immoo 0.3 ta'a jechuudha. 3 qofa waan ta'eef. B smalliin 3 hiruu 10 meeqa ta'a? 0.3 ta'a jechuudha. Kun amma haala kanaan jechuudha genetic drifting gene poolii populationii tokko akka jijjiiru jechuudha. So because the 5 rabbit sample in the previous generation had different allele frequencies as a population as a whole, the frequency of B allele, B capital and B small in the population have shifted to 0.7 and 0.3 respectively. Kanaaf gene frequency yookaan allele frequency isaa sun 0.7 fi 0.3 tti wanti gadi xiqqaateef kan 0.7 fi gara 0.3 tti kan jijjiirameef saampiliin fudhanne sun populationii waliigalaa sanirraa garaagara waan ta'eef jechuudha gene pooliin isaa. Kun waliigalatti yoo laallu sanii fi shanan garaantu tana irraa fixnee kan gubbaa kana qofaan yoo kan kaalkuleet goonu taate garaagarummaa fida jechuudha. Gene frequency isaa sun garaagara ta'a jechuudha. So itti aansinees from this second generation, what if only 2 of the PV offspring survive and reproduce to yield the third generation? Generationii lamaffaa kanarraa jechuudha. Amma warri hafe kun generationii jalqabaa kanarratti warri hafe isaan kana jechuudha. Shanan kun wal horanii maatii kana fakkaatu nu kennan. Raabitii 10 nu kennan jechuudha. Kurnan jiran kana keessaa illee generationii lamaan kana keessaa warri survive godhe eenyunni lamaan tana qofa jechuudha. B capitalidha genotyping isaanii. Aliilii B capitalii qofa warra qabu jechuudha. Brown colorii warra qabu. Warri kuwwan ni dhuman haa jennu. Generationiin itti aanu guutuun isaa maal ta'a? B capitalii ta'a jechuudha genotyping isaanii. Alright. So in this series of events by the third generation, the B allele is completely lost from population. Generationii sadaffaa kanarratti allele B yookaan B smalliin guutuun guututti dhabama ta'a jechuudha. This is genetic drift jechuudha. So two extreme examples of genetic drift. Fakkeenyota genetic driftii lamatu jira. Tokkoffaan bottleneck effect jennaan. Kan lammaffaa immoo founder effect jennaan. Lachuu haa laallu. Okay. The genetic bottleneck effect isa kana jechuudha. Fakkii kana mul'isuu dandeenya genetic bottleneck effect kana jechuudha. As biratti bottleneck effect kana isin himee ture kan fakkeenya jeedalaa fudhanne san irratti jechuudha. Fakkeenya fudhanne san irratti balaan wayii dhufee sanyii jeedalaa san keessaa hammatee balleessa jechuudha. Warri hafe sun immoo gene pooliin isaanii adda ta'a jechuudha. Populationii dura ture san irraa garagara ta'a. So it happens when the size of population is severely reduced. Size population ni hir'ata. Maal irratti? Genetic bottleneck effect yoo gaggeeffame jechuudha. Because of natural disaster. Balaa uumamaatiin jechuudha wanti kun ka ta'u. Earthquake, sigiga lafaa ta'uu danda'a. Floods, lolaadhaan ta'uu danda'a. Fires, ibiddaan ta'uu danda'a. Kun hundi balaa uumamaati jechuudha. Balaa uumamaatii waan ta'uudha jechuudha. Which decimates a population. Population is an hir'isa, killing most individuals and leaving behind a small random assortment of survivors. Irra hedduu isaanii ajjeese muraasa dhiisa jechuudha balaan kun. Gaafa ajjeesu san gene poolii population isaanii akka jiruun jijjiira jechuudha. Alright. The allele frequency prior to natural disaster. Allele frequency'n osoo balaan hin gaggeeffamin yookaan balaan sun osoo hin uumamin dura jiruu fi may be very different from those of the population after the event. Eega balaan gaggeeffame booda, balaan sun eega argame booda kan dhufu gene pooliin populationii lamaan sanii garagara ta'a jechuudha. And some alleles may be missing entirely. Inuma alleeliin gariin balaa san wajjin baduu danda'u jechuudha. Imagine a bottle filled with marbles which represent individual in a population. Amma as biratti wanti kun maal mul'isa? Sanyii mul'isa jechuudha. Populationii nutti mul'isa. Bottlii kana keessa yookaan immoo qodaa kana keessa kan jiru sanyii lamatu jira. Sanyii lamatu jira jechuudha.
Sanyiin tokko maalinni sanyiin tokko buleedha. Buluudha jechuudha. Kun immoo yeeloodha. Sanyii lamatu as keessa jira jechuudha. Irra baay'inaan sanyii isa keelloo kana yookaan immoo yeeloo kanatu caala as keessatti jechuudha. Poppileeshinii dizaastarii dura jiranitti mul'isa. As biratti bootleneek mormi isaa kun jechuudha. Mormi qodaa kanaa yookaan immoo meeshaa kanaa maal bakka bu'a? Dizaastarii bakka bu'a jechuudha. Balaa bakka bu'a. Waan as keessa jiru kana marbilii as keessa jiru kana ol kaafneetiniin gara biikarii kanaatti hin naqna osoo jenne hundi isaa hin dabru jechuudha. Maaliif as biratti wal cinqa. Muraasa qofatu asitti bu'aa jechuudha. Kun maal bakka nuu bu'aa? Kun neekiin kun bakki kun mormi isaa kun balaa san bakka nuu bu'a jechuudha. Naachuraal dizaastarii. Warri as keessatti hafu kun warri bootilii kana keessatti hafu warra du'e jechuudha. Warri neekii kana taree balaa kana jala taree gara biikarii kanaatti bu'e immoo warra balaa uumamaa san jalaa hafe jechuudha. So warri balaa uumamaa jalaa hafe sun kana fakkaata sanyiin isaanii. Eega wal horan booda next generation irratti maaltu uumame? Warra buluu ta'an kanatu caalee jechuudha sanyiidhaan. Sababni isaa as biratti gaafa bottleneck effectiin gaggeeffamu san irra baay'ee isaanii warra yeeloo ta'an kana ajjeesee jira jechuudha. Walii galee. Kanaaf jiin puulii isa kanaatii fi kanaa yoo wal bira qabnee ilaallu garaagarummaa guddaa uume jechuudha. Dizaastariin uumame dhufe sun. So if the bottleneck event occurs, a small random assortment of individuals survives the event and pass through the bottleneck into the cup. Bottleneck event yoo gaggeeffame jechuun waan kanniin marbilii kanniin gara biikariitti naquudhaaf yeroo tokko ol kaafnee yookaan gadi gara galchinu taate muraasa qofatu keessaa baha jechuudha. While the vast majority of population is killed off, remains in the bottle jechuudha. Irra hedduun isaanii bootilii keessa hafan yookaan ni du'anii jechuudha. Warra du'e san bakka bu'a. The genetic composition of the random survivors is now the genetic composition of the entire population. Warri survivorii sanii jechuudha. Survivorii warra hafan kana jechuudha. Jiin puuliin isaanii kun ka population itti aanee dhufuu ta'a jechuudha. A population bottleneck yields a limited and random assortment of individually muraasa qofatu survive godha. This small population will now be under the influence of genetic drift for the several generation itti aanee dhufuuf genetic drift yookaan immoo dhiibbaan genetic drift populationii hafe kanarra mul'ata jechuudha. Fakkeenya lammaffaan founder effect ka jennuunidha. Founder effect irratti occurs when a small group of individuals break off from a large population to establish a colony. Population madura jiru tokko irraa sanyii muraasni tokko bayanii population biraa yoo uuman jechuudha. Kun founder effect jennaani. Population haarawaa uuman waan ta'eef jechuudha. Akkasuma gene pooling isaaniillee haarawaa waan ta'uuf. The colony is isolated from the original population and the founding individual may not represent the full genetic diversity of the original population. Founding population yookaan population sanyii isaanii irraa adda bahanii kolonii haarawaa found godhan sun uuman sun gene pooling isaanii population isaan irraa dhufan sana wajjin waliin fakkaatu jechuudha. Garaagarummaa qabaata. This is alleles in the founding population may be present at different frequencies than in the original population and some alleles may be missing altogether. Kana jechuun gene frequency warra adda bahisanii fi population dura jiru sana wal bira qabne yoo ilaalle garagara jechuudha. Frequency garagaraa qabaatu. The small size of the new colonies means that they will experience strong genetic drift for generations. Warri founderii ta'e kun small size isaanii kun maaliidhaaf akka saaxilaman isaan taasisa genetic driftidhaaf akka saaxilaman isaan taasisa jechuudha. Genetic driftiin baay'inaan dhiibbaan isaa warra population xiqqaa qabu irratti waan mul'atuuf jechuudha. The founder effect is similar in concept to the bottleneck effect. Bottleneck effect wajjin waluma fakkaata. Bu'aan isaanii tokkoma jechuudha. Allele frequency jijjiiruudha. Garuu immoo causein isaanii garagarummaa qaba. But it occurs via different mechanism. Mechanismiin isaa garagara jechuudha. Genetic bottleneck effect irratti sababni disaasteriidha. Balaa uumamaati jechuudha. Garuu founder effect irratti balaa maalinni colonization rather than catastrophe. Catastrophe yookaan immoo balaa osoo hin taane colonizationidha jechuudha. Sanyiin tokko sanyii dura jiru irraa adda citee kolonii addaa uumatutu
genetic driftii fide jechuudha. Founder effect irratti garaagarummaan isaanii kana. Kun isa mul'isa jechuudha. Kun populationiin as bira mul'atu kun diversity qaba. Jiiniin gosa baay'ee qaba jechuudha. San keessaa small populationiin irraa citee gara biraatti yoo adda bahu taate jiin frequency jijjiira jechuudha. Genetic driftiin haala saniin kan gaggeeffamu ta'a. Itti aansinee Hardy-Weinberg equilibrium waan jedhamutu jira. Tiyooriidha jechuudha. Tiyooriin kun faallaa genetic driftiiti. Faallaa genetic driftiiti. Hardy-Weinberg equilibrium is highly unlikely situation. Situationii argamuun isaa baay'ee mamsiisaa ta'edha jechuudha. Hardy-Weinberg equilibrium kan jennuun kun carraan argamuu isaa baay'ee xiqqaadha. Maal jedha teoriin kun? Allele frequency and genotype frequency do not change from one generation to the next. Dhaloota tokko gara dhaloota tokkootti allele frequency fi genotype frequency hin jijjiiramu, constantidha teorii jedhu jechuudha teoriin kun. Allele frequency hin jijjiiramu, genotype frequency hin jijjiiramu kan jedhudha. Allele frequency maal akka ta'e ilaallee jirra kana dura. Fakkeenyaaf illeettiin gogaan isaanii biraawunii ta'e, illeettiin lama yoo jiraate tokko jiiniin isaa kana fakkaata. Allele lama qaba jechuudha. Allele biraawunii murteessu. Akkasuma kan lammaffaallee allele biraawunii murteessuu fi kan adii qabaa jechuudha. Allele gosa lamatu jira. Amma allele frequency isa kana kan adii jechuudha. B small soqiyoon hin jedhame baay'inni B meeqa tokko miti fi overall population baay'inni allele meeqa jira walii galatti tokko lama sadii afran sanii irraa jechuudha. Meeqa ta'a 0.25. Allele frequency haala kanaan soqama. Allele frequency allele tokko soqiyoo hin jedhame frequency isaa yookaan alleliin sun baay'inni isaa meeqa ka jedhu lakkoofne waliigala allele meeqatu jira ka jedhu laallee sanii irra jechuudha. Allele frequency jechuun akkasi. Genotype frequency jechuun immoo allele tokko bakka adda isaatiitti osoo hin taane allele lamaanuu bakka tokkotti jechuudha. Waliigallee allele lamaan bakka tokkotti fakkeenyaaf amma let me show you. Fakkeenyaaf amma kun genotype tokko jechuudha. BB allele lama qaba of keessaa. B capital, B capital, B capital, B small, B small, B small. Genotype meeqa? Genotype afurii jechuudha kun amma. Alleleedhaan yoo lakkoofne immoo allele 8 ta'a. So gaafa allele soqinuun jedhe frequency allele soqinuun jedhe waliigalli isaanii meeqa ta'a? 8 ta'a. As biratti garuu genotype yoo nu gaafate lakkoofsi genotype afurii jechuudha. Fakkeenyaaf frequency genotype kanaa soqiyoo nuun jedhe ka B capital kana soqiyoo nuun jedhe B capital inni kun meeqa jira? 2 jira jechuudha. Genotype gosa kana 2 jira. Waliigalatti immoo genotype afurii. 2 irraa afurii ta'a jechuudha. 0.5. Haala kanaan barbaanna. Allele frequency fi genotype frequency jechuun garaagarummaan isaanii kana. So genotype's frequency jechuun is the number of individual with that genotype divided by the total size of the population jechuudha. Genotype nama genotype san qabu yookaan immoo organismii genotype ni barbaadnu san qabu lakkoofne baay'ina waliigalaatii irraa jechuudha. For example, if 64 of the 100 individuals in a population are homozygous recessive, then the frequency of that genotype is 64 over 100, which is 0.64. Individual yookaan miseensa populationii tokko keessa nama individualii 100 keessa 64 isaanii genotypein isaanii kana jechuudha. Homozygous recessive dha. Homozygous recessive jechuun small walitti dhufe. Waa'ee kana bal'inaan genetics keessatti ilaaltan natti fakkaata. Waa'ee homozygous fi heterozygous jechuudha. Homozygous jechuun allele lama yoo wal fakkaate jechuudha. Fakkeenyaaf kun amma B capital kun homozygous jennaan. Akkasuma B small illee homozygous jennaan.
B capital B small yoo ta'e immoo maal jennaani heterozygous jedhama jechuudha. Homozygosiin ol aanu kun lamaan garaagarummaa qaba jechuudha maqaa isaati irratti. Kan ol aanu homozygous dominant jedhama. Kan gadi aanu immoo homozygous recessive jedhama jechuudha. Kun immoo kan gadi aanu heterozygous jedhama. So akkasitti barbaadama genotype frequency. Allele frequency immoo maal akka ta'e ilaallee jirra. Allele frequency is the number of specific allele divided by total number of alleles in the population. Population baay'ina waliigala alleelitiif hirraa jechuudha frequency isaa soqudha. Hardy-Weinberg equilibrium occurs only in populations that meet the following assumption. Wanti amma jenne kun Hardy-Weinberg equilibrium wanti jedhamu kun kan raawwatuu danda'u populationii ulaagaa asii gadii kana guuttatu keessatti qofa jechuudha. Tokkoffaa irratti natural selection does not occur. Population san keessa natural selection gaggeeffamuu hin qabu. Lammaffaa irratti mutation do not occur. So no new allele arise. Mutation inni hin gaggeeffamu. Mutation hin jiru jedhamee fudhatama jechuudha. Assume godhama. Akkasuma the population is infinitely large. Population equilibrium kun yookaan Hardy-Weinberg equilibrium kun irratti mul'atu baay'ee bal'aa ta'uu qaba. Population xiqqaa irratti miti jechuudha kan gaggeeffamu. Faallaa genetic drift. Individual mate at random. Walitti dhufeenyi jidduu isaaniis jiru. Wal hormaanni isaaniillee filatameetii miti jechuudha. Randomidhaan, chaansiidhaan ta'uu qaba jedha. Xumura irratti immoo individual do not migrate into or out of the population. Populationii sanirraa miseensi isaa gara alaas hin ba'u. Miseensi haarawaallee alarraa gara populationii sanii hin seenu jechuudha. Conditioning kun yoo guutame Hardy-Weinberg equilibrium kun ni gaggeeffama jedhamee yaadama jechuudha. Tiyooriin kun haala kanaan jechuudha kan hubatamu. Amma as biratti reproduction random mating. Female tokkoo fi male tokko jechuudha as biratti. Walitti dhufanii offspring meeqa irraa argame? Offspring afurtu irraa argame jechuudha. Offspring afran kanan keessa gogaa isaanii yoo ilaalle inni sadii gogaan isaa daalachaa tokko immoo adiidha. Genotype isaanii yoo ilaalle kun homozygous dominantidha, kun heterozygousdha, kunis heterozygousdha, kun immoo homozygous recessiveidha jechuudha. So maal goona? There are two simple equations that represent the relationship between allele frequency and the genotype frequency. Equilibrium kana keessatti equationii lamatu jira. Allele frequency fi genotype frequency kan walitti nuuf fidu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo allele frequency arganne genotype frequency kan ittiin calculate gochuu dandeenya jechuudha. Kan jalqaba the first equation represents the frequency of both allele in the population. Equationiin jalqaba allele lamaan baay'inni isaanii yookaan frequency isaan populationii keessatti qaban kan bakka bu'udha jechuudha. P plus Q is equals 1. Kana jechuun frequency'n allele jalqabaatii fi frequency allele lammaffaa yoo walitti edaane tokko nuu kennuu qabaadha. Kuni sirriidha. Fakkeenyaaf as bira yoo fudhanne allele lamatu jira. D capital fi D small tu jira. Frequency isaanii yoo kan soqnu ta'e fakkeenyaaf allele frequency D capital P dhaan bakka haa buufannu. Is equals D meeqatu jira as keessa? D capital 2 as bira tokko jira 3 4tu jira jechuudha. 4 hiruu meeqa ta'a? Waliigalatti allele 8tu jira. Kanaaf 0.5 ta'a jechuudha allele frequency isaa. Kadi small immoo Q haa jennu allele frequency isaa jechuudha. Allele frequency kan D jechuudha. Kan D small. D small meeqa jira as bira? Tokko 2 3 4tu jira jechuudha. 4 hiruu 8 ta'a. Kunis 0.5. Kanaaf allele lamaan kana frequency isaanii walitti edaanii meeqa ta'a? Tokko nuu kennaa jechuudha. P plus Q is equals 1. The two frequencies add up to 1 tokko nuu kenna because the two alleles represent all the possibilities in the population. Population isan keessa allele lamaan san qofa jira waan ta'eef jechuudha. For example, the frequency of the dark for D is 0.6 dha. Wanta asii ol ilaalle san keessatti na fakkaata. Akkami hojjanne kareesii kana? Tokko 2 3 4. 4 hiruu tokko 2 3 4 5 6 7 8. Okay. 0.6 akkamitti ta'e? I think dogora na fakkaata 0.6 jedheetiin kakaa'e. And the frequency of alternative allele D which confers tan fur is
0.6 lachuu sirrii miti kitaaba irratti akkanatti kaayamee ture garuu immoo kan lamaaniitu 0.5 0.5 ta'a. Haala sanii sirreeffadhaa bakka kana. We can use allele frequencies to calculate genotype frequencies according to the second equation. As biratti immoo maal jedha? Allele frequency yoo argannu ta'e allele frequency tokko yoo nuu kenname genotype frequency illee achirraa soquu dandeenya jechuudha. Equationiin san bakka nuu bu'u isa kana. P square plus 2pq plus q square is equals 1. As keessatti in this equation the proportion of population with genotype D equals P square. Kanaaf genotype frequency soquudhaaf jechuudha. Genotype frequency D capitalii kana soquudhaaf maal gochuu qabna jechuudha. P square gochuu qabna jechuudha. Walii galee kan allele takkitti tanaa hin jiramti frequency isii jechuudha. Frequency isii san square gochuudha. Akkasuma the proportion with genotype DD equals Q square. Kan D kana barbaaduudhaaf immoo kan DD barbaaduudhaaf D small barbaaduudhaaf genotype frequency kana barbaaduudhaaf allele takkittiin tun hin jirtimi. Frequency isii san maal gochuudha? Square gochuudha jechuudha. Waan biraan qabu. Achiin to calculate the frequency of the heterozygous class multiply PQ by 2. Heterozygous class jechuun fakkeenyaaf amma genotype frequency isa kana kan B capital B small kana I mean D capital D small heterozygous jechuun isa kana. Kana soquudhaaf allele frequency isa guddichaa baay'isu allele frequency isa xiqqaa kana baay'isu lamaati jechuudha. P times Q times 2 dhaan argannaa jechuudha. Alright. Kun hundi isaatu yoo walitti finne walitti qabamee meeqa nu kennuu qabu? Tokko nu kennuu qaba jechuudha. P square plus 2pq plus q square meeqa nu kenna? Tokko nu kenna walirratti. Okay. Kun as biratti kana fakkaata. Hardy-Weinberg equilibrium. At Hardy-Weinberg equilibrium, allele frequency remain constant from one generation to the next. That means evolution does not occur. Allele frequency maal ta'a? Constantii ta'a jechuudha akka theory kanaatitti. So haala saniin jechuudha akka hojjetamu. Conditions for Hardy-Weinberg equilibrium. Equilibriumiin kun gaggeeffamuudhaaf conditionii barbaachisan. Tokkoffaa mutationin hin jiru, lammaffaa random matingidha, sadaffaa no natural selection. Natural selection jiraachuu irra hin jiraatu. Extremely large population size. Population size illee baay'ee bal'aa ta'uu qaba. Akkasuma gene flow jiraachuu hin qabu. Gene flow jiraachuu hin qabu jechuun miseensi biraa alarraa itti dhufuu hin qabu gara population saniitti. Akkasuma population sanirraa illee miseensi gara alaa bahuu hin qabu jechuudha. Mee gaafii kana haa hojjennu. In a small population of rabbit, there are 3 genotypes for color. Genotype sadiitu jira. Sanyii isaanii kan mul'isu jechuudha. Populationii illeensaa tokko keessatti. Genotypein jalqabaa B capitalidha. Kan lammaffaa B capital B smallidha. Kan sadaffaa B smallidha. The frequency of allele B is 0.42. Frequency allele B small nu kennee jira. Maal barbaadi nuun jedhe jalqaba irratti the frequency of allele B. B capitalii kana allele frequency isaa barbaadi nuun jedhe. Salphumatti akkam goona allele frequency kan B small eda'u allele frequency kan B capitalii walitti meeqa nu kenna? Tokko nu kenna jechuudha. Equation 1 irraa arganna. So for equation jalqabaa irraa P plus Q is equals to 1 dha. P jechuun frequency of B dha. Frequency of allele B P dha. Frequency in allele B small immoo meeqa? Q dha jechuudha. Q nu kennamee jira 0.42. Kanaaf P soquudhaaf maal goona? P is equals to 1 minus Q goona jechuudha. Deebiin kenna meeqa ta'a? 0.58 ta'a jechuudha. Frequency allele B capitalii 0.58 ta'a jechuudha. Lammaffaa irratti immoo the frequency of homogeneous dominant genotype. Homogeneous dominant jechuun B capital jechuudha. Akkasuma kan B capital B small illee nu gaafatee jira. Xumura irratti immoo heterozygous illee nu gaafatee jira jechuudha. Kan jalqaba argachuudhaaf frequency B capital maal ta'a? Frequency isa kana ka allele sanii square gochuudha. P square gochuu jechuudha. Where is that?
Fakkeenyaaf P as bira argannee jira. P'n kan arganne as biratti meeqa? 0.58 jechuudha. 0.58 sana square gochuudha. Kan lammaffaa BB nu gaafate. B small jechuudha. Isa argachuudhaaf genotype frequency kana argachuudhaaf kan allele B tanaa square gochuudha. QE jechuudha. QE sana square yoo goonu kana nu kenna. Kan xumuraa ammoo maal nu gaafate? B heterozygous nu gaafate jechuudha. Kan ammoo maal goona? Lamaan hin jiran miti allele lamaan jechuudha. Frequency isaanii san waliin baay'ifne lamaan baay'isuudha jechuudha. Deebiin isaa xumurarra meeqa ta'a? 0.485 ta'a jechuudha. Eshi. Mata dureen xumuraa boqonnaa kanaa gene flow kan jedhudha. Gene flow waa lamuuf jala qabata. Immigration fi emigration. Immigration jechuun miseensi haarofti tokko gara populationiitti yoo seenu jechuudha. Immigration jechuun immoo populationii tokkorraa miseensi tokko yoo gara alaa bahu jechuudha. Gene flow jedhama. Maaliif genetics isaa san qabateetiin hin deema waan ta'eef saniif gene flow jennaan. Gene flow also called migration jedhamee illee waamama. Migrationiin immigration fi emigration jala qabata jechuudha. Is any movement of individual or genetic material they carry from one population to another. Populationii tokkorraa gara populationii tokkootti individualiin tokko yoo kan deemu ta'e maal jedhama? Gene flow jennaan. Maaliif sanyii isaa san qabatee waan deemuuf jechuudha. Gene flow includes a lot of different kinds of events such as pollen being blown to a new destination or people moving to new cities or countries. Kana hunda qabachuu danda'a jechuudha. Gene flow yoo jennu fakkeenyaaf daraaraan mukaa tokko qilleensaaf fudhamee gara bakka biraa yoo deemu kun amma gene flow jedhama. Sanyiin isaa sun bakka biraa dhaqa jechuudha. Akkasuma people moving to new cities or countries. Namni tokko gara biyya biraa deemuu gara bakka biraa socho'uun kunis gene flow jedhama. Sanyii isaa san qabatee deema waan ta'eef jechuudha. If gene versions are carried to a population where those gene versions previously did not exist, gene flow can be very important source of genetic variation. Fakkeenyaaf populationii tokko hin jira jennu populationii sanitti individualiin tokko dhufee itti makame. Individualiin dhufee itti makame suni sanyiin isaa adda warra achi jiru sanirraa jechuudha. Sanyiin isaa adda ta'uun suni maal fida? Genetic variationiin akka uumamu taasisa jechuudha. Sanyiin populationii sanii baay'ee diversified akka ta'u, sanyii garaagaraa baay'ee akka of jalatti qabatu taasisa jechuudha. Immigration maal akka ta'ee fi emigration ilaallee jira. Immigration jechuun when new organism join a population. Organismiin haarofti gara population dura jiru tokkotti yoo makamu jechuudha. Emigration jechuun immoo when a member of population leave. Yoo memberiin population tokko population san gallakkisee deemu jechuudha. Taking with them their gene. Gene isaanii san qabatanii deeman jechuudha. Gene flow. This phenomenon changes the overall balance of gene pool of the population. Gene pool population isaanii hin jijjiira jechuudha wanti kun. Gene pool isaa hin jijjiira maaliif? Sanyii isaa san qabatee deema waan ta'eef jechuudha. Sanyiin individually population gallakkisee deemee sun isuma wajjin deema jechuudha. Gene transfer is the flow of alleles from one species to another. Gene transfer yoo jennu alleeliin tokko gara alleelii biraatti, individualii tokkorraa gara individualii biraa yookaan sanyiin tokkorraa gara sanyii biraa yoo taru jechuudha. Kuni fakkeenyi isaa baay'inaan horizontal gene transfer especially common in bacteria. Bacteria keessatti mul'ata wanti akkanaa. So this is gene flow. Immigration dha jechuudha. Amma wanti kuni raamoon kun garana yoo dhufu immigration jedhama. Seensi inni garana seenu kun jechuudha. Yoo asirraa bahumu maal jedhama? Emigration dha jechuudha. Kanaaf boqonnaan afur kana fakkaata.